Ay duri duri sabiko kan wake suka wake toko duri duri duri. Harka foni alaman ni sa'anin eh mati watin masin na kuma akan jirtu jalatota fadurtota telebjini mu'a kun kopi yaro hunduma robi gargara sa'ada mahanga sadikan sinibda kara TV jalatama mu'atin kopi dur ammat duramman tintaltu kalesa ijartu dalota arra omishtu gurracha Afrika borit marre ga duramman yarunduma gafi ada gafi sena gafi afani gafi afura akasumas gafi bashannal si sotan kopi sike hojjeta wangela farfatto taf ogesa muzika kanafertu yomuto warreto kwanga sadiban ni badas eganda watto ta kenya kesumota nitu guyara sinif kabande dias hojjeto ni wangelas akasumas farfatton ni jir enyu enyu fada kanjadumo waluman kanila lota egan abotin kabinya dabata kesan dalele kesanif omisha kesa warribe eksifatju barbadenif goldi kenya banal karala kopsa armanga diti nukun namu dandesu kopi kaneto kule majachudan kan simburango an mero asfot amat umro kopi kenyat nufanatan irga kenya sajabal afano romo afan sababala afrikat adan gara ke ufendra afan oromo afan sababala afrikat yamunjot malde chukoti Afan Oromo, Afan Saba Afrika ada jechuni Oromoni belada, lafni ni rajuru sakasuma belada, humni nama berarti Saba sakai seira, by ini nama sakuni Saba Afrika kana ber Afan kana gol afcar ragu dakaba, kambran mo Oromoni Afrika ke sabiya by ejra tanjuru, Afan ni Oromo aku mabi Afrika tiu, biyoto merasa dua tahu dan dua Afan by itu bersamairo dah. Gutuma ma Afrika wala ka Afrika kisti chure de hala gari tin de message afan oromo afan sababalla Afrika ti yemojadam afan Afrika kesa bakke wona dada kanina ka Tanzania Uganda Kenya Rwanda Madagascar if worren kan fakkatan kesat itin ojetama itin dalala maturel marega afan Kenya kan afan sababalla Afrika ra yude barsine afan sababalla adunya gochuni dende bakka kamiti dalachun bakka kamiti jiraachun afan Kenya dubachura nundanges gejiba yemu fayedem dandira yemu adem worren bekni barsisne yo itin ojeni yo itin dan afan Kenya afan sababalla Afrika miti afan sababalla adunya gochuni dende kana gone garu ge orum ma Kenya ti yo imbane sababanga fajaps ormi ijajams afan oromo afan sababalla Afrika ti duri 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 sabiko kan wake suka wake toko duri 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 egan Marsa jalqaba gafi marsa jalqaba ti dabarre jirra gafi marsa kenya jalqaba gafi afura dirqamanu bukke da sinif be hunda ke sani yuga gafi lamalama kan gaw yemuto gafi kanaf yaronu tilan secondi soddoma soddoma qofa kana yemmu sinin jedega afanko ratun dubadde fitin akasin debistan chakki tokkon qof egam gafi tokko hanga kudala magiddu kan jiru da gafin afura lakopsa barbaden wam tanina timatu qarra lakopsa singeetin ani mo gafi singa fadda jechuda me ga gafi kenya gu yarra yenyu ra egal isi rawe gallegari na egan oromon safobeka sanrati egal lejani gara gafi kenya titu hindar bindura maqake sanif esara kaduftan dawata ta kenya wali walbara ani luba bekuma surran jedama kanan jeddo walda wara manto ta wangela makane yesusi wajira giddu galle sarra kuta hojjeto ta makane yesusi kutuma sanratan hojjeta tore ga bagana ga nuftan sinin jachun barbada akuma siledu badde gafi tokko hanga kudala magiddo kanjur gafi afurat gafi lakopsa filattan nattimati sinin gafadan kudan tole ga gafi lakopsa kudan akasjal saul yokan paulos guyame qaf iji sa jawame guyasadif sirriti deb sendijo mere ga mile akasjal gafi saul yokan paulos guyame qaf iji sa jawame kanjeduf debinsa guya sadi kanu ti argachu dande hoji argamota boqonna sagal lakopsa sagal rati dajachu adan garaketti debi re bagana ga nufte ati sega maqatu tifi esara ka dufte dawatto ta kenoli walmat tole maqanko adan yosef injedama walda wara ahmanto to oromo finfinne makane yesus sgulalle randufe bagana ga nufte gafi lakopsa mi qaffa gafi lakopsa kudala gafi lakopsa kudala baramotuma nebukanezer maqan danielif moge enyu jedama baramotuma nebukanezer maqan danielif moge enyu jedama
Baramotuma Nebuchadnezzar Mekan Amerik Muge El Jadama Baramotuma Nebuchadnezzar Sana Mekani Dragagota Sadif Kenda ምናልባት ቤልጡሽ ሀዛሪ ባረሞቱማ ኔቡካኔዘር መቃን ዳንኤልስ ሞጌ ኤኑ ጀደማ ካንጀዱፊ ቤልጥሽ ሀዛራ ዳንኤል ተርበፉደ ሰገድራቲ አርገቹ ሊደንዳማ ፈሊጋ አበራ ገረከ ልፈታን ድራ ገለቶሚ አቲሲ መቃኬቲፊ እሰራ ከልፍቴ ዳወቱ ተከኛውሊ ወልበል አበራ ጉደታን ጀደማ ዋልዳ አማኑኤል አሸዋ ሜዳ ጅሩራን ፈ ሁጂን ኮጂ ገጌ ሱማቲ ፈርፈታ ደችሁላ ቶሊ በገና ጋር ፍተስ እንጀጁን በርባዳ ቤት ጋፊ ለኮብሰ ሚቀፋ ለኮብሰ ተርባ ጋፊ ለኮብሰ ተርባ ቶሊ አከስ ጀደ ኢየሱስ ዲንቂን ይጀልቀበው ጀት ማል ኢየሱስ ዲንቂን ይጀልቀበው ጀት ወንጌለ ዮሐንስ ብቁና ለመረት ዳዲ ቢሻንት ቢሻን ዳዲ ትጅጅረ ega dorgomtoni guyara hindandamne yesus dinqini inni jalqa bohojet mal jada makanjadu fi bishan dadi tigeder cidaqana fi galilarat yohannes lam tokko hanga kude lamagidu argachun ni dendey karaketi devent toli bagana ganufte bagana ganudde atis makake fi esa kadufte makanko idosa bakalan jirama farfatada wolda presence of god international church ratinu fi ወለ በገና ጋንፍቴ ጋፊ ለኮብሰ ሚቀፋ ለኮብሰ ፍሩ ጋፊ ለኮብሰ ፍረፋ ቶሊ አከስጀ ብድሩን ነው ይከስ ነመ ሜቀቱ ትሬ ብድሩን ነው ይከስ ነመ ሜቀቱ ትሬ ነምነም ማሳምበረም ለኮብሱ መዱበት ሴኮንዲን ከቱን ነው ኦኬ ለኮብ ነማ ለኮብሰ ነማ አጭ ከሰ ትሬ ብድሩን ነው ይከስ ነመ ሜቀቱ ትሬ ነመ ድደም ነመ ድደም ይነርገኔ ቢድሩ ነው ይከስ ነማ ሜቀቱ ትሬ ይጀላ ነማ ሸኒ ነማ ሸን የሮን ከጉባቴ ይጀራ ቢድሩ ነው ይከስ ነማ ሜቀቱ ትሬ ከንጀሉፍ ነማ ሰዴት ኡመም ቶርበ ተርበራቲ አርገቹ ኒደንዳ ገረጌ ሰንቲዴ ቢረጌስ ኢጋ ጋፊ ለኮፍሰ ሚቀፋ ለኮፍሰ ተኮፋ ጋፊ ለኮፍሰ ተኮፋ አከስ ጀል በረዋቀዮ ሰበሳ ሞተታን ግግሳቱ ለከሰት ራጂቺ ኤርገዱ የትሬ ከኤ ኤክራን ኢሳ ለፈጀላ በኤ ራጂ ኤኙ ኤኙትሞ ራጅ በረው ሞተታ ዋቀዮ ሰበሳ ሞተታን ግግሳቱ ለከሰት ራጂንዱ ኤትሬ ዮካን ኤክራን ኢሳ ለፈጀላ በኤ ራጂ ኤኙ ኤኙትሞ ራጅ ራጂሳ ወባማ ነመከና ኢምቢኩ በረዋቀዮ ሰበሳ ሞተታን ግግሳቱ ለከሰት ራጂንዱ ኤቱሬ ዮካን ኤክራንሳ ለፈጀላ በኤ ራጂ ኤኒቲሞ ራጅ ኤጋ የሮንኬ ሰን ባለ ቶሊ እንደንዳ ሳሙኤል ኤዬ በረዋቀዮ ሰበሳ ሞተታን ግግሳቱ ለከሰት ራጂቺ ኤርገዱ ኤቱሬ ከኤ ዮካን ኤክራንሳ ለፈጀላ ኦልበ ራጅ ኤኙ ከንጀዱፍ ሳሙኤል ከንሚት ራጅሞ ሳውል ትራጀቱ ከነከን ዋርገቹ ደንደኙ ሳሙኤል ሰጀልቀባ ደሚ ሰደት ተኳንገ ኩለ ሰገሊ ፈርፈታ ዳነ ገረከቲ ዴቪ እንድራ ጋፊ ለኮብሰ ሜቀፋ ጋፊ ለኮብሰ ሰዲ አከስ ጀል ቢቅልቱን ፎሊ ጀባ ቀብድ ዱሪ አከ ቆሪቻት ትፈየደማ ቱረል ማል ጀደማ ቢቅልቱን ፎሊ ጀባ ቀብዱ ዱሪ አከ ቆሪቻት ትፈየደማ ቱረል ማል ጀደም አልበስትሮስ ይነርገኔ ቢቅልቱን ፎሊ ጀባ ቀብድ ዱሪ አከ ቆሪቻት ትፈየደማ ቱረል መቃም ቢቅልቱ ከና ማል ጀደም ያል ያል እንፋ ያለት ባስ ኤጋ የሮንኬ ጉበቴ ጅራ ቢቅልቱን ፎሊ ጀባ ቀብዱ ዱሪ አከ ቆሪቻት ትፈየደማ ቱረል መቃን ቢቅልቱ ከና ማል ጀደመ ከንጀዱፍ ዴቪንሳ ሂሶፒ ሴረባው ኩደለም ድደሚ ለዋ አገ ድደሚ ሰዲ አርገቹን ይደንዳማ አተውጋ አበራ ገረኬ ዱፌተን ድራ ጋፊ ለኮብሰ ሚቀፋ ለኮብሰ ገል ጋፊ ለኮብሰ ሰገል አከስ ጀል ሶሎሞኒን አል መጫፈ ፈከኛ አረት ከን ህርማተን ኤኑ ኤኑዳ ሶሎሞኒን አል
macaafa fakkeenya irratti kan hirmaatan eenyu eenyudha jedha. Kan hirmaatan gaafa jettu kan barreessanich Solomoonin alatti macaafa fakkeenya irratti kan hirmaatan eenyu eenyudha jedha. Yeroon kee sitti gahaa jirti. Mee yaali mee waama sammuu kee keessa jirti. Izanadha. Egaa yeroon kee dhumee jira wantan godhuun qabu. Solomoonin ala macaafa fakkeenya irratti kan hirmaatan eenyu eenyudha kan jedhuuf deebii agur fakkeenya soddomaa fi leemu'eel fakkeenya 31 irratti argachuu ni dandeenya jechuudha. Gara keetti deebi'ee jira iddoosaa. Gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? Lakkoofsa lama. Tole egaa gaaffii lakkoofsa lammaffaa akkas jedha. Miiriyaam ga'een ishee maal ture? Ga'ee isheen ba'aa turte yeroo sana maal ture? Hojjettuu mana keessaa? Waaqayyoon tajaajiluu irratti ga'ee isheen ba'aa turte maal ture? Okay, waaqayyoo tajaajiluu irratti dha? Eeyyee. Egaa yeroon kee sitti ga'ee jira Miiriyaam ga'een ishee maal ture kan jedhuuf faarfannaa fi raajii ture. Seera ba'uu 15:20 irraati argachuun ni danda'ama jechuudha. Egaan daawwattoota keenyaa gaaffiin marsaa jalqabaa gaaffiin afuuraa kana fakkaata ture. Gaaffiin marsaa lammaffaa immoo ammam waa'ee aadaa isaanii waa'ee eenyummaa isaanii beeku kan jedhu yaadne gaaffii aadaa gaaffii seenaa gaaffii afaanii qopheessineefii jira. Egaa abbootiin qabeenyaa dhaabbata keessan daldala keessaniif oomisha keessan warreen beeksifachuu barbaadaniif goolli keenya banaadha. Durammaan xiinxaltuu kaleessaa ijaartuu dhalootaa irraa oomishtuu gurraacha Afrikaa boriiti. Sabiko kan waaqessu qabaa waaqa tokko durii. Tole egaa daawwattoota keenya turtii yeroo muraasa booda walitti deebinee jirra. Gaaffii marsaa lammaffaatiin qabadhee dhiyaadheera. Gaaffii marsaa lammaffaa gaaffii aadaa gaaffii seenaa gaaffii afaaniiti. Gara gaaffii keenyaatti tu hin darbin dura garuu aadaa jechuun maal jechuudhaas jedhu. Aadaa jechuun egaa mallattoo eenyummaa saba tokkooti. Mallattoo eenyummaa saba tokkoo kanaaf immoo meeshaa ta'e kan ibsu afaanii jechuudha. Afaan egaa guddinaaf aadaa saba tokkoo irratti kan calaqqisiisu yommuu ta'u, guddinaaf aadaa saba tokkoo irratti shoorri inni taphatu isa olaanaadha. Kana jechuun afaan hin jiru taanaan eenyummaan keenya yookaan aadaan keenya sun ba'ee mul'achuu hin danda'u jechuudha. Oromoon egaa saba bal'aati. Aadaaf duudhaa boonsaaf bareedaa ni qaba. Isaan keessa aadaan nyaataaf dhugaatii jira, aadaan fuudhaaf heerumaa jira, aadaan mana ijaarsaa jira, aadaan geerarsaa akkasumallee aadaan uffataa jira. Egaa abarraa gara kee dhufeen jira. Egaa akkuma nama jedhee Oromoon aadaa baay'ee qaba. Isa keessa aadaan uffataa isa tokkodha. Uffannaan irra ittiin faayamee ittiin bareedee jiru kun aadaa uffata aadaa eessaati? Aadaa kamiseeti. Aadaa kamiseeti sirriidha. Tole egaa amma kallattiimaan gara gaaffii aadaa gaaffii seenaa gaaffii afaanii keenya har'a qabannee amma waa'ee eenyummaa isaaniif waa'ee afaan isaanii waa'ee aadaa isaanii beeku laata isa jedhummoo isiniif dhiyaannee jirra. Kallattiimaan gara gaaffii keenyaatti dabarra. Gaaffiin aadaa gaaffiin seenaa gaaffiin afaanii gaaffii marsaa sadi hunda keessan ga'u yommuu ta'u gaaffii kanaaf yeroo nuti ilaalle akkasin itti yaaddanii deebistaniif jennee daqiiqaa tokko tokkodha jechuudha. Kallattiimaan gara gaaffii sanaatti dabarra. Gaaffiin inni jalqabaa gaaffii seenaati. Gaaffiin seenaa kun gaaffii lakkoofsa 1-6 gidduu jira. Kan barbaadan keessaa filattanii nattiimtuu ammas isiniin gaafadha jechuudha. Iddoo isaas irraa eegallu gara gaaffii kottituu hin darbin dura faarfataadha jettee. Faarfannaa haaraa maaliin si eegnu ree? Uummanni kun maaliin si eegu? Faarfannaa haaraa nama hojjechaa jiru jaalala kee kan jedhudha. Kanaaf yeroo dhiyoo keessatti hojjedheen ambaasa jedheen hojjedhanii. Tole egaa waaqayyoo si'a gargaaru milkaa'insiin jedha. Gaaffiin seenaa lakkoofsa 1-6 gidduu jira. Isa keessaati gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? Gaaffii lakkoofsa 3. Gaaffii lakkoofsa 3. Walaleessaa fi barsiisaa amantii islaamaa hordofuun hunda caalaa kan inni ittiin beekamu qubee afaan Oromoon ittiin barreeffamu uumuu isaatiin maqaan gooticha kanaa eenyu jedhama? Walaleessaa fi barsiisaa amantii islaamaa hordofu hunda caalaa kan inni ittiin beekamu qubee afaan Oromoo inni ittiin barreesse kan isaa uumuudhaan ittiin barreesse maqaan goota kanaa eenyu jedhama? Gara afaan Oromootti kan jijjiiradha. Amantii islaamaa hordofa, barreessaa fi walaleessaadha. Qubee ofiisaa uumuudhaan ittiin barreesse jechuudha. Maqaan gooticha kanaa eenyu jedhama? Amantii islaamaa hordofa. Amantii islaamaa hordofa, barreessaa walaleessaadha.
maqaan gooticha kanaa een jedhama. Yaani me yeroon kee ganaadha. Walaleessaa fi barsiisaa amantii islaamaa. Egaa yeroon kee gubatee jira. Walaleessaa fi barsiisaa amantii islaamaa hunda caalaa kan inni ittiin beekamu qubee afaan Oromoo barreessuudhaan Sheek Bakiir Sabaloo maqaan gooticha kana. Tole egaa abarraa gara kee dhufeen jira. Faarfannaan kee egaa yeroo hundumaa kan nama eebbisu kan nama jajjabeessudha. Nutillee durii kaasnee dhaggeeffachaa kan guddannedhas. Mee faarfannaa hedduu qabda. Amma immoo faarfannaa haaraa wanta ittiin dhufaa jirtu qabda? Anamma faarfannaa duwwaa miti kanan hojjechaa jiru. Tole. Macaafas barreessuu wantoota kanarras nan jira. Yootti jaalala waaqayyoo ta'e gara waggaan kunuutu keessaan dhumiin macaafa barreessee kan uummata kana biraan ga'u abdiin qaba. Amma garuu faarfannaa dhiyoo hojjedhee waan hin jiruuf hojjechaa hin jiruamu. Hedduu namatti tola. Ogbarruu Oromoofis cobataa jirta. Gaaffii seenaa lakkoofsa meeqaffaa? Lakkoofsa shanaffaa. Gaaffii seenaa lakkoofsa shanaffaa. Akkas jedha. Kitaabi affoolaa Asteer Gannoo fi Onesmoos Nasiib barreessan maqaansaa maal jedhama? Kitaabi afoolaa Asteer Gannoo fi Onesmoos Nasiib barreessan maqaan isaa maal jedhama? Kitaaba afoolaa Asteer Gannoo fi Onesmoos Nasiib barreessan maqaansaa maal jedhama? Maqaan kitaaba kanaa? Iyyaadanne dhiifama. Iyyaadanne. Mee maqaa kitaaba ta'uu danda'a jettee yaaddu? Waamime amma yeroon kee ga'utti? Yaadadhu naa darbu gaafiin kun. Namni yaadu jira siin keessaa. Kitaaba afoolaa Asteer Gannoo fi Onesmoos Nasiib barreessan maqaan kitaaba kanaa maal jedhama? Egaa yeroonis dhumee jira. Kitaabi afoolaa Asteer Gannoo fi Onesmoos Nasiib barreessan maqaan isaa maal jedhama kan jedhuuf jalqaba barsiisaa. Kitaabni kun fuula 174 kan qabu yommuu ta'u weedduu ururuu faaruu jechuudha. Weedduu jaalalaa, mammaaksa, durdurii, hiphoo fi kanneen kana fakkaatan kan qabudha jechuudha. Haa ta'u egaa luba beekumaa gara keessanitti deebi'een jira. Egaa mee gaaffii tokkoon isin gaafadha. Amantiif oromummaa akkamiin ilaaltu? Gaaffii guddaadha, cimaadha. Tole. Amantii fi oromummaa akkan itti ilaalu? Amantii koo qabaddee oromummaa koo sirriitti qabachuu nan danda'a. Amantiin koo oromummaa koo oromummaa keessa waan jiru nan gachisiisu. Amantiin koo jireenya bara baraatiif kan itti qophaa'udha, kan na qopheessudha. Oromummaan kunimmoo lafa kanarratti akka saba kamiitti iyyuu eenyummaa kootti amanee aadaa koo hundumaa waan barbaachisu waan saba tokko keessa jiru sana qabadhee kanan jiraadhudha jechuudha. Tole, hedduu galatooma. Haala gaariitiin na deebistanii. Gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? Gaaffii seenaa? Lakkoofsa 2ffaa. Tole. Akkas jedha. Gaaffii lakkoofsa 2ffaa gaaffii seenaati. Bara bulchiinsa haadhaa yookaan sirna bulchiinsa dubartii Oromoo keessatti mootittiin Maccaa Haadha Sankooroo jedhamtee yoo beekamu mootittiin Tuulamaa eenyu jedhamtee waamamti? Bara mootummaa dubartootaa yookaan haadholii beekumsa qaban jedhamanii filatamanii bara isaan bulchaa turan keessatti mootittiin Maccaa sun Haadha Sankooroo yommuu jedhamtu mootittiin Tuulamaa immoo eenyu jedhamti? Maqaa mootittii sanaa? Maqaa kanaa naasarbu. Egaa namni yaadu jira? Tole. Haadha Siinqee. Haadha Siinqee lakki hin arganne. Mootittiin Maccaa Haadha Sankooroo kan jedhamtu mootittiin Tuulamaa immoo eenyu jedhamti? Yaalaame amma yeroo kennu. Egaa bara bulchiinsa haadhaa yookaan sirna bulchiinsa dubartii Oromoo keessatti mootittiin Maccaa Haadha Sankooroo jedhamtee yommuu waamamtu mootittiin Tuulamaa immoo Akkoo Manooyyee jedhamtee waamamti jechuudha. Egaan
sirni gadaa utuu hin dhufin dur sirna mootii dubartii yookaan haadhaa turre. Bara kana keessatti mootittiin maccaa haadha sankooroo jedhamte yommuu waamamtu mootittiin tuulamaa akkuma nooyyee ituu umbaanaa mootee qorkee akkasumas immoo booraan haadha abanooyyee fi mootittiin karrayyuu akkuma nooyyee jedhamanii waamamu turanii. Warri kun bara tokko keessa warra bulchaa turanii jechuudha. Adaana gara keetti deebi'een jira. Tole egaa atis faarfannaa hojjettee ni qabda. Faarfannaa keessanillee gara lamaadhaan itti fakkaata kanatu hojjetteertu. Mee faarfannaa haaraa ittiin dhufaa jirtu immoo maal qabdame? Dhugaa dubbachuu fi faarfannaa amma xiyyeeffannoo maaliyyoon hojjechaa jira. Yeroo gabaabaa gidduutti amma faarfannaan tokko hin gadhiifama. Kan biraan garuu sadarkaa albeemaatti faarfannaa baay'ee jalqabee ragatiin ta'eef yeroo muraasa booddee albeemichi hin qaqqaba jedhee yaada. Tole egaa Waaqayyo si haa milkeessu si dhaanese. Gaaffii seenaa lakkoofsa tokko hanga 6 gidduu jiru kan isaan waamaniin alatti lakkoofsa naa waamii anis hin gaafadha. Gaaffii lakkoofsa 6. Akkas jedha gaazexaan afaan Oromoo jalqaba maal jedhama? Gaazexaan afaan Oromoo yookaan barruun afaan Oromoo jalqaba maal jedhama? Bariisaa. Gaazexaan yookaan barruun afaan Oromoo jalqaba maal jedhama kan jedhuuf Bariisaa. Gara gaaffii aadaatti dabarra. Gaaffii aadaa keenya eenyurraati eegala? Simarraa eegallaa deebisnee? Tole egaa simarraati eegalla rakkoo hin qabu. Gaaffiin aadaas lakkoofsa tokko hanga 6 gidduu jira. Kan barbaadde keessaa filattee gaafatamtaa jechuudha. Gaaffii lakkoofsa tokko. Sirna gadaa keessatti qananiidhaan ni sooramu malee dirqama kan hin qabne eenyudha? Dirqama kan hin qabne abbootii gadaa yeroo gadaa isaanii raawwatan. Lakki hin arganne? Namoota gara gadaatti dhufan. Gara gadaatti lakki isaan sadarkaa adda addaa keessa darbu. Qananiidhaan ni sooramu malee dirqama hin qaban. Hojii sana hojjechuu fi dirqama hin qaban. Qananiidhaan ni sooramu. Dubartoota ulfaa. Hin arganne. Egaa yeroon keessatti ga'ee jira. Sirna gadaa keessatti qananiidhaan ni sooramu malee dirqama kan hin qabne kan jedhuuf gadamojjiif daballeedha. Egaa daballeen olitti gadamojjiin gaditti hundumti isaaniiyyuu sadarkaa keessa darban keessatti ga'ee mataa isaanii ni qabu. Fakkeenyaaf daballeen olitti kuusaa raabaadoorii foolleen ni jiru. Raabaadoorii keessatti ammas yerootti sadarkaanni gadaaf yookaan gadoomaaf qophaa'udha. Kanaafiyyuu dirqama kan hin qabne ni sooramu malee qananii kan ta'an gadamojjii fi daballeedha jechuudha. Egaa gaaffii aadaa gara keessanitti deebi'een jira. Gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? Amma 6 6. Gaaffii lakkoofsa 6 akkas jedha. Sirna gadaa keessatti ittiin makkoo yookaan gaammee xixiqqaan umurii meeqaa haga meeqaattidha? Tokko amma saddeetitti daballeedha. Saddeetii hanga kudha jaatti yeroo dhumaarratti deebisanii jiru. Egaa sirna gadaa keessatti ittiin makkoo yookaan gaammee xixiqqaan umurii meeqa hanga meeqaatti kan jedhuuf 8-16. Egaa gara keetti deebi'eetan jira. Gaaffii aadaa lakkoofsa meeqaffaa? 3. Lakkoofsa 3. Dubartii ilma gadoomee jechuun maal jechuudha? Bira ga'uuf jettaa? Dubartii ilma gadoomee jechuun maal jechuudha? Ilma gadoomee. Mucaansi abbaa gadaa harkaa kan fuudhe jechuudha. Bira ga'uuf jettaa maaliif gadaga? Kan ilma gadoomee. Abbaa gadaa harkaa fuudhe jechuudha mucichi. Ilma gadoomee. Kan gadoomee gaa? Ilma gadoomee. Dubartii ilma gadoomee. Bakka dubartii ilma gadoomeeti. Dubartii ilma gadoomee jechuun maal jechuudha kan jedhuufi kan ilmi ishee deesse waggaa 40 ol ta'e?
jechuudha jechuudha. Egaa akkuma ati jette itti dhiyaattee tokkee abbaa gadaa kan ta'u umurii waggaa 40 olla. Naafa qabamu qabxiin kun dhiyaateera waan ta'eef. In arganne dubartii mucaa ilmishee waggaa 40 ol kan ta'e jettee deebisuu sirra ture. Tole egaa gara keetti dhufe tan jira. Gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? Gaaffii lakkoofsa 2. Gaaffii lakkoofsa 2ffaa. Akkas jedha. Maqaan gadaa jedhu maal irraatii dhufe? Aadaa kan jedhu irraa? Aadaa. Maqaan gadaa jedhu. Gadaaf aadaan tokko ta'uu hin danda'u. Aadaan gadaa keessa jira. Maqaan gadaa jedhu sun immoo maal irraatii dhufe? Maqaan gadaa jedhamu walitti qabama baay'inaa irraati. Walitti qabama? Yaa uummanni Oromoo kun yeroo walitti qabamu odaa jalatti sanarraa kan dhufe natti fakkaata. Itti si qaarta? Kanaafi odaarraa kan dhufe. Odaa meeti dabali jecha tokko? Odaa shanan hin arganne maqaan gadaa jedhamu. Tole egaa gaaffii kanaaf walakkaa naa deebisteetta. Kanaaf guutummaa si ilaanne garuu walakkaa siifan kenna. Maqaan gadaa jedhamu gaaddisa odaati irraati dhufe. Egaa akkan sila dubbadhe sirni gadaa utuu hin dhufin dura sirna mootii dubartiitu ture. Sirni mootii dubartii erga kufee booda kallattiidhaan gara sirna gadaatti hin dabar sirna mootiitu ture. Akkas jedha Oromoon Gujii jechuudha. Sirni mootii sun egaa abboota qabeenya gurguddaa qabanii fi beekumsa qabantu filatamee mootii ta'ee bakkoota naannoo sana jiran yeroo san bulchaa turan. Egaa warra kana jalatti immoo Oromoon yeroo sana akka isaan gorsaniif maltuu isaan jala naqe maltuu godhee jechuudha. Maltuun kunii fi mootiin kun yeroo ta'e tokkotti walitti bu'an yerooma sana maltuun gumii waamee abboota gadaa yommuu mari'achiisu gumiin sun immoo maltuu sana ni jajjabeesse. Achumarraa kaasuudhaan yaa'ii yookaan abbaa yaa'ii yookaan dura ta'aa maltuu sana hayyuu godhee aangoo mootii sana immoo fuudhee maltuuf kennee abbaa gadaa godhee. Kanaaf egaa maltuun gaaddisa odaa jalatti wal waamti achitti mari'atti. Kanaaf maqaan gadaa jedhamu gaaddisa odaa irraati dhufe jechuudha. Egaa deebisteetta walakka. Egaa gara gaaffii afaaniitti deebineerra. Gaaffii afaanii sinumarraatiin eegala. Gaaffiin afaanii kun egaa hibboos qabaachuu danda'a, mammaaksas qabaachuu danda'a. Mee gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? 5. Gaaffii lakkoofsa 5. Tokko akkas jedha. Qubeen qubee afaan Oromoo irratti lakkoofsa meeqaffaa irratti argama? Qubeen lakkoofsa meeqaffaa irratti argama? Qubeen lakkoofsa meeqaffaa irratti argama? 5. In arganne. Qubeen lakkoofsa meeqaffaa irratti argama? Qubee afaan Oromoo lakkoofsa meeqaffaa irratti argama? 6. Itti siqxaniittu? Meewaama 7. Toora galchaa jirtu? 4. Gaddee bitanii? 9. Dhumarratti argatanii jiru. Qubeen afaan Oromoo lakkoofsa meeqaffaa irratti argama kan jedhuuf lakkoofsa 9ffaa irrattidha jechuudha. Tole, Adaana gara keetti deebi'een jira. Gaaffii lakkoofsa meeqaffaa si gaafadhu? Gaaffii lakkoofsa tokkoffaa hibboodha. Cabsan hin cabuu, awwaalan hin awwaalamu jedha. Cabsan yaali maal ta'uu danda'a laata? Yaada. Afaan hin arganne. Cabsan hin cabuu, awwaalan hin awwaalamu. Dhugaa. Maaliin godha gaatti si qaartoo? Hundi isaa sirriidha. Isa sirra jiruun barbaade. Egaa yeroon kee dhumee jira. Cabsan hin cabuu, awwaalan hin awwaalamu kan jedhuuf maqaa namaati. Egaa gara keetti deebi'een jira barraa. Gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? 3 ta'u lakkoofsa 3. Gaaffii lakkoofsa 3. Soddaatu dhufa jedhanii gu'aan ilmanii gaa. Soddaan hin sodaatama. Kanaafuu gu'aa immoo hin ilmanii gaa. Eessaa fida? Soddaatu dhufa jedhanii gu'aa hin ilmanii. Waan qabaniin gabaaba'u isa Oromoon jedhu fakkaata.
waan qabanii gabaabo eeyyee ammoo humna keetiitti gootamalee waan hin qabne gochuu hin dandeessu jechuudha waan qabaniin gabaabo jechuun. Egaa soddaatu dhufa jedhanii gu'aa hin elmanii. Kanaaf waan qabaniin gabaabo. Waan qabaniin gabaabo. Tole egaa soddaatu dhufa jedhanii gu'aa hin elmanii isa jedhu kanaaf deebii ati naaf laatte maaltu ture? Waan qabaniin gabaabo. Waan qabaniin gabaabo sirriitti deebistee jirta. Akkasumas immoo soddaatu dhufa jedhanii gu'aa hin elmani kan jedhuuf sodaatanii hirriba malee hin bulanii. Sodaatanii hirriba malee hin bulanii. Egaa gadamoojjiin dur dabballee warra kanaan barsiisu warra akka mammaaqsaa sheekoo kan gara kee deebi'een dhufeen jira. Tole egaa gaaffii lakkoofsa meeqaffaa? Lakkoofsa lama. Gaaffii lakkoofsa lammaffaa. Gaaffii lakkoofsa lammaffaa gaaffii ciigooti. Hunduu quufee galaa birraan maraaf tola. Hunduu quufee galaa birraan maraaf tola jedha. Kana kanatti deebistu dubbii dachaasaa sookoo yookaan jecha dhokataa fi soorgoo jecha mul'ataasaa jechuudha. Gaaffichi akkas jedha. Hunduu quufee galaa birraan maraaf tola. Hunduu quufee galaa birraan maraaf tola. Jecha dachaasaa sookoo fi soorgoosoo jechuudha. Birraan maraaf tola. Marachuun hundaaf jechuudha. Dubbii dachaasaa yaalime maalittee turte amma? Birraaf gala kan jirudha. Birraan maraaf tolaadha. Birraan maraaf tola. Birraan maraaf tola. Maraaf tola. Isa maal jedhatte? Birraan maraaf tola kan jedhu dubbii dacha. Egaa yeroon kee dhumee jira. Hunduu quufee galaa birraan maraaf tola kan jedhuu fi dubbii dachaasaa birraan maraaf tola. Isuma lammaffaa sanaa jechuudha. Soorgoonsaa immoo yookaan immoo jechi irra keessoosaa jiini birraa hundaaf ni tola. Kan mul'ataasaa jechuudha. Soorgoosaadha. Sookoonsaa immoo maal jedha beektaa? Sookoonsaa immoo jecha dhokataadha. Namni birraa jedhamu nama hundaatti tolaa jedha. Dhokataadha jechuudha. Namni birraa jedhamu nama hundumaatti tolaa. Kan waaqessu qabaa waaqa tokko. Tole egaa daawwattoota keenya gaaffii marsaa lammaffaa kana fakkaata ture. Irraa barachaa akka isinitti bu'aara jirtan abdii guddaa qabna. Hammallee gaaffiin keenya ni walakkaa'e malee hin xumuramne. Gaaffiin dudduubaan jiru, gaaffiin bashannansiisuuf, gaaffiin sagalee ni jiru. Eenyu laata? Mo'aan guyyaa har'aa kan jedhus walumaan kan ilaallu ta'a. Ganaadha. Ni eegalle malee hin xumurre. Abbootiin qabeenyaa dhaabbata keessan, daldala keessaniif oomisha keessan warreen beeksifachuu barbaadan balballi keenya banaadha. Sagantaa kana tokko lama jechuudhaan kan siin biraan ga'aa jiru karaa TV jaallatamaa Mo'aatiin aan Meerob Asfaawuti. Durammaan xiinxaltuu kaleessaa ijaartuu dhalootaa irraa oomishtuu gurraacha Afrikaa boriitti. Tole egaa gaaffii marsaa sadaffaatiin walitti deebinee jirra. Gaaffii marsaa sadaffaa gaaffii sagalee dhaggeeffattanii faarfannaa jechuudha. Maqaa nama sanaatti kan sinatti himtanii gaaffii kanaaf yeroo nuti ilaannee sekoondii 30-30 sadarkaa marsaa 4ffaatti kan dabarsusudha. Egaa gaaffii kana deebisuu fi dhimmisaa dhimma sadarkaa sadhumaatti darbuu fi dhimma abbaa badhaasaa ta'uuti. Eenyu laata kan jedhuuf immoo walumaan ilaallaa gaaffii sagalee eenyurraatiin eegala laata? Luba beekumaarraan eegala. Tole. Wajjin bayyeetu deemsa jalqabeetu baay'ee karaa taabee. Uruuf kanaaf dandeenye sagaa jenneef milkoomii hin taane. Aannan nama xinnuureef deemsa jalqabu maaloo na gargaare. Jibbamee salphachuu argamee dhokachuu yaabbaana baraare. Dhaggeeffattaniitu jedheeman yaada. Faarfattuun kun maqaan ishee eenyu? Faarfattoota hedduutu jira garuu kan ishee kana. Alamitu? Hin arganne. Faarfattuun ammaa maqaan ishee Abarraash Daanyaachoo. Faarfattuu Abarraash Daanyaachooti. Tole egaa Adaana gara keetti dhufeen jira. Dibaree amala kee.
mafin jiraddu danda'e ofimbu suhar kakera sabate asinaga'e ansetti bare amalake Mafin jiraddu danda'e ofin busu harka kera sabate asi ega maqan farfata kana enyuda maqan farfata kana enyuda tasfaye inerganni maka farfata indandam inni atumuratu gammachis inerganni maka farfata amma sagale sa dage seta yeronke maka mana mawa mi farfattotu mabektu ega yeronke dume jira maka farfata amma tole waq tasisa farfata barra tole gara ke tidebe injira aye aye ati siga simbana naf devista jachura kesa gar kana sinage si im goftako nabate anena dande si im goftako na foye harkage ana foye baruke ga farfatan kun maqan sa'en addamu shifarra addamu shifarra maqasa argatte ta maqabasa addamu shifarra addamu shifarra kun enyu lata addamu shifarra enyu lata maqasa argatte ta maqabasa farfata addamu shifarra idam farfata addamu shifarra lubas Atau yumale addamu da maqane mato ko mo gafa yimani abba wajin farfatan kun maqan sa enyu farfata maqa enyu addamu enyu addamu shifarra ega yaron ke ge jira farfatan kun maqan sa addamu deresat ega farfata dosa gara ke tisdebe injira atisa kuma sani maqa farfata kana da kana tinatimtu garmana la kofsise Ayana Banti Ayana Banti Yali me yali Ayana Banti Ati sakka barata arta Ayana milkin jenne mit nerganne Ayana milki Ayana Anum tu maqasa walakka sitti menture maqan farfata kana Elias Banti da egan gaffi marsa sadaffa gaffi sagale kana fakkata tur gaffi sadarka to kufati hanga sadarka sadaffati kan ture qabti gudda argamsi sudan gara marsa isaduma yokan mu'a mu'atto ta guya harati kan darban qabti sadi fidudan lub bekuma surra baga gamadan gara marsa saduma ti dabartani tu akkasuma simoga isan bodan jira andis yoman hafe duduwatti jachudan qabti lama tuqashan fidudan gara marsa saduma ti kan darb abarra gudata wow. Enyulat namni lama hafani jiru gara marsa isadumati namni sadaffa ega dirqama namni tokko ni hafa enyulata kan darbu
qabxi lam fiduudan anis boda rayon jiraade yu marsasa dumarratti gara ful duraadu funen danda kan jacha jiru morkata ciman sun en adane yosef egan gafin marsasa dafa kana fakkata ture qabxi tokko hanga sadi fiduudan gara marsa dumatti warra darban warren amman maqasan isinif deeda gafin marsa initan yokan gafin marsa indiduma inni bashannan sisan sun gafi qube walke saburcame jirusan seran dubbisani qube san nutti imu jachul duri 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 sabiko kan wake su kala waka toko duri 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 egan gafi marsade hinu duma kun gafi da kube walke saburca me sana seran dubistanitu kube yokan jech sirika natti mitu jechu ega gafi sakanafis yaronu tilane sekondi sodomada kanu tirra egallu abarra sirra egallu me kube sirka jiru sana tiki ilaliti gara kaameraatti qabime akkuma inni jirutti dubbis maal jedha Adam jechi isaani sirrii maal jechi qubee kanarraati uumamu jecha hiika qabu jecha isaa sirrii meenatti jechi inni si uume Adam Adam lakki Adam yali me yeroon kee tun ga'e madam madam in arganne garootti si qaajirta ega yeroon kee dumee jira gaafi kee tif deebi madam maja luba bee kuma gara kee sanitti deebi tan jira bagana ga tafte ayye gara kaamira ajjeesa ega maal jedhame akkuma jirutti akkuma jirutti galles jecha sana cifraati argattan jechi hiika qabu maal maaltu sin dhufe yeroon kee sirrituun ga'in yaalaame yaala gaales jedhamte gaales egaa yeroon keessan gubateeraa gaafii keessaniif deebii sagalee tole egaa adaan gara keetti deebi'een jira atis akkuma isaanii qubee wal keessa borcame sana jecha sirriinaaf laattaa mee nati argatte maal akkuma jirutti mee akkuma jirutti maal jedha maarumaa jedha tole gaarummaa deebisee jira seeraa ata'uga gaaffii keetiif deebii akkuma inni jedhe gaarummaa abarraa si afeeraa tole isa dhumaa mee kunoo maal jedha qubee kana akkuma inni jirutti dubbisi Afaay jecha irraa argachuu dandeessu kun maaloodha faaya gaaffii keetiif deebii faaya argattee jirtaa egaa luba beekumaa gara keessanitti deebi'ee tan jiraa isa dhumaa mee maal argattan kanadha kan naga'e eeyyee akkasumatti na dubbise tole calleen garuu jechi isin achirraa argattan jechi hiika qabu maal ta'uu danda'a leenca gaaffii keessaniif deebii leenca adaa dhufeen jira gara kee mee
አስራ ከለቲራ ነው ባጫ ጫሳ አይደላ ይከስሪንላቱ ገሩ ጨጨብሳ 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 ለጋኛ ታዳሮ ሞከሳ ሰተኮዳ ጨጨብሳ ኤጋ ጋፊ መርሳ ሂሰዱማ ዮካን ሙአሙ አጥቶ ተጉያ ሐራ እረቲ ሮጎምቶኒ ኬኛ ጉያራ ህንደንዳም ለኮኬት ወልቀዋድሩ ቀጥቲ ወልቂ ጠፊዱዳን kan qabti afur afur fiduudan hammayyu walingadis mujachajiran lub bekuma surrafi farfata adane yosef isani nega qabti addesambas gafi tokotoko ni gafanna gafi sena dafin singafatantani gafi isini addabasu dendo gafi kun gafi tokofi gafi lakopsa tokofi gafi lakopsa lamafada isake sati enyu rajal kam fedu matesani enyu rategan gafi la kopsa me kafa la kopsa to kof la kopsa la mada gafi la kopsa la mafa toli akas jela gafi la kopsa la mafa oto la fangain oto waqa hingain giddu gale satti marana ijara kanjet motitti tulama enyushe ala sankore motitti macha hada sankore miti manna አቆማን ወቶለ ፈሂንግ እየው ጀተ አቆማን አቆማን ወዬ ቤተሰቢቱ ቶኒጋ ገረጋፊ ካንአዳነት እንደዲአ ጋፊ ለኮብሰቶ ኮፋ ካን ኬ አከስ ጀ በረ ኦሮሞን ገርቡማቲ ጉርጉራማቱ ረከሰት እንተሊ ገቲ ቦቆሎዳን ጉርጉራም ኤን ጀዳምቲ bara oromon garbuma ti gurgurama ture keset intali gati bokollo dan gurgurant e jadanti astel ganno miti nerganne ega yeron kes ke ejra bara oromo gabumati gurgurama ture keset intali gati bokollo tokon gurgurante maqanshe en jedama kanjeduf bisho jarsa jedamti bara oromo gabumati gurgurama ture keset intali gati bokollo dan gurgurante maqanshe bisho jarsa jedamti egan dawatto tekenya qopi arraf qabanne kana undu masayyu tokko lemajechu dan kan simbra ga aturre murkata cima kanturan lub bekuma surra kantan qabti shan fidudan sadarka tokofa argatani jiru itti ansudanis farfata adane yosef qabti afur fidudan sadarka lamafa ragejira ega qopi guya harra sadarka sadafa qabti saditu qashan fidudan kan muate jiru farfata abarra gudeta warikun warra qopi hararat mu'a mu'attota dur ammati qopi kan sponsora gochudan kan nucina dabat limona itana egan qopi kenya qopi durama guya harati mu'a mu'attota raka warren gaan farfata abarra gudeta kasumas lub bekuma surra farfata adane yosef kan turan kesati sadafa baudan abba badasa qopi durama guya harakante abarra gudeta kenna silata me kaname baniti dawato ta kenyetis agar sisi ofikes ilal wow wow galatomi ega jara ku da sadde tafaf ku da saglafa kesa elektroni oromo garbuma ti gurgurama turan heddu isan kesati wangeera kan arya tamature biya kesatis biya alatis kan poje chature kot tolesa wayesa kenna kenya guyara kan baga gambati ato ega itti ansudan sadarka lamafa argachudan qopi duramma harra kan golame workata cima kan ture
Adane, Yosef, Atis Garakena, Educate Kotu. Ati Lady Kitty, Ilarime. Enyu jara beni le boko ega akuman sile jade jarra ku dasa de tafaf ku dasa glafa kisa elotoni oromo sun nagabu ma an bitamani gurgura maturan hedul isan kisas beni le boko kotiti wangelaf aryata maturte but asmi kenya ku yara kare fakata ga march dagam gammachu gudda turte dagame kisu ma wan sina wuti wol kabate wodde tide ni akano ya no wan god wan tv wan wa yedin kida fara ega kopi kenya harra sadarka to kofa kabachu dan qabti shan fidani sadarka jalqaba kan argatan lu be kuma surra Kename yai. Mau sini aga. Aku boleh siapa dia? Wakawan kes sedih, wabain kenalu nanti aga. Kesumat tu saya nak jalan kena. Kes sedih wabain kenalu nanti aga. Wabain gambar. Tolega. Saya nak ganemis goditi wangila. Para kuda sedes hodop godi na jumma bakka guma jada mutin talalalate sunna bita garbumatin gurguramte garu afan chef enumaje utu hindegati gudina afan oromof obberu oromotif buura kantat wae ganame yai utu dubade hase kanifit kenna arra kana gones niflandir oke garata majja ulfada sinle Kopi kenya raga, kena fakata tu. Itim buara akasin raba ratan abdi gudakam. Egan, kopi kena tokole majacudan kan simbranga tu. An, Miro Asfaut. Directory kopi kena, senaf tafala akasumas ogesi kamera, kenaol asfaufi gammachis marga. Turani, kopi kenya harra, kena fakata tu. Hamad torbeti devine wala garot, nagantura, horabula debana. Dori dori, dori sabiko. Kan wake suka wakatoko.